Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Maqaan keenyudha? Aslii. Aslii eenyuti? Qaamas. Aslii Qaamas. Qaamas eenyu? Qaamas eenyu? Qaamas tokkodha. Asli. Eenyu si uume? Rabbii. Nabiyyiin keenyudha? Mas. Maasha Allah. Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammadii jechuun nabiyyiin kan kee. Haa, diin kan kee maali? Ijoollee Quraana qara'uu didde akkam godhanii? Heddumaan. Maaliin tuman? Ulee. Eessas tuman? Ha? Miila keessa. Miila keessa tuman? Miila keessa tumanii? Haa, nama salaanne hoo nama guddaa isaa kan salaanne. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Maqaan keenyudha? Luwaa. Hilwaa eenyuti? Luwaa Muhammad Jundi. Hilwaa Muhammad Jundi. Masha Allah. Haa, Hilwaan eessa dhalatte? Asi dhalatte? Masha Allah. Hilwaan Quraanii beekti? Eenyu si uume? Rabbi. Nabiyyiin keenya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Haa, diin kan kee maali? Islaamummaa. Diin kan kee? Islaamummaa. Islaamummaa. Masha Allah, Masha Allah. Haa, Rabbiin maaliif nu uume? Isa gabbaruuf. Akka isa gabbaruuf. Mee gisee salaatan akkam jedhanii salaatan mee dura? Allahu Akbar. Hayyee, san booda maal qaraan? Alhamdu. Haa, mee qaree? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ah. Arrahman Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Aamiin. Masha Allah, Masha Allah. Kana wallahi bakka ga'e. Haa, Quraana eessa qaraatameeti? Mee qaree waddua? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Maqaan keenya? Ana. Aanaa. Aanaa sin jedhani? Haa, eenyu si uume? Rabbi. Rabbiin maaliif si uume? Maaliif si uume? Haa jiraatu jee. Eh? Haa jiraatu jee. Haa jiraatu jettee haa jiraatu jee si uume? Haa jiraatu jee. Eshi, nabiyyiin kee eenyudha? Nabiyyiin kee eenyu? Mootummaa. Nabiyyiin kan kee moo? Keenya. Haa, nabiyyiin kan kee, nabiyyiin. Nabiyyiin beektu? Rabbiin meeqa? Rabbiin meeqa? Tokko. Nabiyyiin beektu nabiyyii yoo? Nabiyyiin keenya nabiyyiin kan kee. Diin kee maali diin kan kee? Islaam. Diin kan kee? Eh, Islaaminaa. Islaamummaadhaa mi? Maasha Allah hayyee. Haa, diin kan kee islaaminnaadhaa mire? Nabiyyii kan kee hin beektu? Nabiyyii kan kee? Arkaan islaamaa beektaa? Mee naa himi. Arkaan islaamaa naa himi. Enviya. Arkaan islaamaa moo? Arkaan islaamaa beektu? Arkaana imaanaa hoo? Arkaan imaanaa maal fa'a? Ha? Wallaahi baadha. Arkaan imaanaa moo? Wallahi waan jenneen. Ah. Wallahi waan. Bismillaahi faadha. Arkaan imaanaa. Ayyee amma yaayaan gaafa dhagaa. Yaayaa. Assalaamu alaikum. Alaikum salam jiyo. Jeega yaayaa. Haa eenyu suume yaayaa? Eenyu suume? Rabbi. Rabbi suume. Nabiyyiin keenya. Nabiyyiin keenya. Ol jigaa ol jii na laale gaa ol ishii darbee. Nabiyyiin keenya. Inni. Ha? Maa eenyu nabiyyiin kan kee? Haa. Oromoo. Ha? Oromiyaa. Oromiyaa nabiyyiin kan kee? Eh. Yaa Allah. Haa. Diin kan kee maali? Diin kan kee maali? Ibrahima. Eh? Ibrahima. Islaamummaadha? Ayyee. Haa. Arkaana salaataa arkaana islaamaa ni beektaa? Eh. Mee naa himi. Allahim. Ha? Allahim. Arrahim takka. Eh. Ammas arkaanni imaanaa hoo? Aga. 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 Lama. Arkaanni imaanaa maali? Beektaa? Eh. Maali? Eh. Arkaan imaanaa naa himi. Arkaan islaamaa illee hin beektu, kan imaanaa illee hin beektu? Wallaahi. Hai. Haa hogguu namni assalaamu alaikum siin maal jette? Hogguu namni assalaamu alaikum siin jee maal jettan? Wallaahi. Ayya. Haa amma. Assalaamu alaikum. Maqaan keenya? Kana aame. Aammedha. Hayyee. Eenyu si uume? Rabbi. Nabiyyiin keenya? Arurri. Nabiyyiin kan kee moo? Nabiyyiin kee hin beektu? Haa, diin kee maali? Islaama. Asitti ni minga. Eh? Islaama. Diin kan kee moo? Itti amantaa? Islaama? Hayyee haa. Arkaana Islaamummaa ni beektaa? Hin beeku. Arkaana imaanaa hoo? Arkaana imaanaa hime? Arkaanni imaanaa maali? Waan Eh? Quraana qara'uudha? Arkaanni imaanaa moo? Amma naa isinitti hima.